akam jirtu daawwattoota keenya jaallatamoo bakka jirtan maratti nagaa keenya kabajaa isiniif dhiyeessina. Biyya laa biyya keessa taatanii Atireeraa Miidiyaa keenya karaa FIB isin bira ga'uu daawwachaa kan jirtan hundumaa Atireeraa Miidiyaa keenya kan torban kanaa qabannee dhufnee jirra. Boma Qaasoo fi Boruma Sheen Daniel Tasfaayeetu si waliin tura. Abdii Dassaalenyii fi Lammii Solomoon ammoo ogummaa teeknikaatiin hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turu. Isinis iddoo jirtan jiraattanii Atireeraa Miidiyaa keenya faana turtii gaarii qabaadhaa isiniin jenna. Ajandaa keenya isin beeksifne gara bal'ina isaatti isin ceesisa. Abooma. Tole, ajandaa keenya torbee kana keessaa dhimma labsii gama seneetii Ameerikaatiin deemu yoo keessumaa yookaan S199 jedhu irratti dhiibbaa inni gama dinagdee Itoophiyaatiin qabuu fi maalummaa waan kanaa irratti kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a. Boru. Gama kaaniin immoo rakkoo gama daangaa isin dhalataa jiruun wal qabatee haleellaawwan fantaalee keessatti torbee kana raawwataman akkanumallammoo gameessi qabsoo Oromoo jedhamuu kan danda'amu hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo duraanii Jaal Galaasaa Dilboolli boqotaniiti kasaan jiranii isaan wal qabatee waan tokko tokko qabannee jirra. Egaa itti dabaluudhaanis immoo dhimma qala'iinsa jireenyaan wal qabatee jechuudha. Dhimmooti nuti kaasnu hin jiraata. Kan boba'a akkasumas immoo gama baargamaatti ceenee immoo waraanni Raashiyaa fi Ukraayin gidduutti dhalatee ji'oota tokko oliif adeemaa jiru kun maalirra akka inni ga'es kan dubbannu ta'a. Jaallatamoo daawwattoota keenya hagaa xumuraatti nu faana turaa isiniin jenna irra deebine. Ayyiga gara ajandaa keenyaatti bal'inaan utuu hin ceeni odeeffannoowwan tibba kana jiran jechuudha. Gaggabaabaatti mataa mataa isaa daawwattoota keenyaa fi kaasne jechuudha. Gara ajandaa keenya ijootti kan ceenu ta'a. Akkuma beekamu egaa Jaal Galaasaa Dilboo Abiyyoo dureen adda bilisummaa Oromoo duraan jechuudha. Bara isaanii gammoojjiiwwan Afrikaaf akkasumas biyya alaa keessatti dararaa guddaa argaa kan turan qabsoo yuunivarsiitii keessatti barattoonni Oromoo dhoosan keessaa kan ba'an jechuudha. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo Jaal Galaasaa Dilboo jechuudha. Baroota dheeraadhaa fi dararaa baay'ee gammoojjiiwwan Afrikaa keessatti erga dabarsanii booddee waggoota muraasa dura jechuudha gara biyya isaanii Oromiyaatti deebi'anii sana booddee jechuudha biyya kana keessatti utuu sochii gochaa jiranii jechuudha. Lubbuu isaanii dabarteeti kan jirtu. Egaa isaan waliin kan turan jaallan qabsoo hiriyoota isaanii ta'an gammoojjiiwwan Sumaalee keessatti baay'een isaanii isaan biraa wareegamaniiru. Qabsoon Oromoo keessumaa gama adda bilisummaa Oromootiin walitti qabame jechuudha. Mataa godhatee gara fuulduraatti akka socho'uu fi nama shoora guddaa ba'achaa turanidha. Jaal Galaasaa Dilboo seenaan qabsoo Oromoo keessatti jechuudha ashaaraan isaan ka'anii darban guddaa akka ta'e jaallan hiriyoonni isaanii yeroo garaa garaatti hin dubbatu. Nama jabaa tokkotu gaa tibba kana keessa jechuudha. Lubbuun isaa dabartee jirti. Bara kana keessa egaa Oromoon keessumaa waggoota muraasa kana waggoota lamaan kana asitti jechuudha namoota jajjaboo ta'an kan dacheen Oromiyaa biqilchite namooti akka ijaatti ilaalaman baay'een dhabdeetti jechuudha Oromiyaani. Keessaayyuu Jaal Galaasaa Dilboo isaanii kaanyee dubbachuudhaaf ammaa yeroo hedduu akka jarmiyaatti qofatti kalaalan namoota qabsoo Oromoo kana keessatti wareegaman hedduun isaanii warri gatii kaffalan hedduu isaanii akka qabsoo jarmiyaa qofatti mooti kan laalaman akka qabsoo sabaattis lakkaa'amamanii fi irra jireenya. Namoota qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti hirmaatanii warra rakkoo Oromoo irra ga'u arganii ba'an waan ta'aniif jaalataniiti miti dirqamaniiti kan isaan kilaash lafaa fuudhuu danda'anii. Fakkeenyaaf Jaal Galaasaa Dilboo fa'a yoo gara qabsoo saniitti dhufan jechuudha isaatii isaan hoggansatti dhufan sun namni isaan hoggansa irraa fuudhan warra gaafa hirbuu shinigaa wareegaman warra akka Magarsaa Bariifaa hoogganoonni dhaabichaa 10 jumlaan gaafa isaan Somaalee keessatti shinigatti dhumatanii san duuba nama fuudhe yeroo chaalenjii cimaa qabu. Dhaaba san fuudhee haga Jaal Dawud Ibsaa irraa fudhanutti hooggantummaan geggeessee kan isaan jiran. Eegisan immoo keessaayyuu qabsoo barattoonni Oromoo godhan akka gargaarsaatti akka galteetti itti gargaaramuudhaan adda bilisummaan Oromootillee ittiin hojjataati kan inni ture. Paartileen akka Kongiresii Federaalaa Oromoo fa'aa warra Oromoo bira dhaabbatanii waan gurguddaa hojjetanii jiru. Carraa cimina barattoonni Oromoo argisiisanii mootummaa addaa dura dhaabbataniin jijjiiramni haga tokko fuulla'ee jijjiirama san keessa immoo carraa gara biyyaatti galanii biyya isaanii irratti kabajaan yoo boqotanillee kabajaan awwaalamaan adoo silaa gaafa san qabsoo jabaan sun hin godhamini adoo barattoonni Oromoo kichuun sun gadi ba'anii adda waayee dura dhaabbatanii rasaasa adda waayeetiin hin dhumne turanii silaa tarii carraan biyya fiinitti eegallee galanii kabajaan awwaalamuu kunillee jiraachuu dhiisuu danda'a. Kanaallee ta'ee sana amma carraan kun argamee gara biyyaattillee akka deebi'anii eegisanillee immoo filannoo biyyaalessaa keessatti hirmaatanii paarlaamaa Itoophiyaa ta'anii kabajaan kaatedraalaa Beetakiristaana guddichaa
angoni guddon gurguddon tawala man keset tawala mu fille cerarga sane jiru chura karawlu maglet romon na majaba dabbe chura kesumati yamma ero baye qabso romo kesetti wanati barake gutu hojjette cala wanati guyata kuballesite ni rotetti qeqamton jirata qabso romo kesetti inni kune chura wasa kenye kesetti ero baye mu fan haddadanuma warakka jalgalasa lil bofa ko di urisani gutu qabso romo kesetti lakanisa dabarsani qabso romo kesetti of kennu ran kan kaida tulmati lengo datin jolle san bakka bon leton godatin kanisa nafani kesuma namato ko to follow facebook isaratti barreisa ganama kana kana darge waye tabattota kilabi tabattota adunya kana rajira di kasanitu tabatan tokko gafa kilabi tokko kesetti misensa ta gafa addaduri dan wan gurgudda gafa ojete jiru kilabi sana kesa gafa bo kabaja da kan dige gefam bakka jirutulle kilabi saratti samaltun dubatin kilabi kesa jiratu ratti wor kilabi sa kesa is kabaja isa bakkasan qaban kasete jura kan dubate kesuma ga wanisan jal qaba hojetan sun wanisan gar jal qabatti utu oromon of bekin baye sa of imbarin yero fuchi akka kanalle inergabine chuda qabso gege sudafi ibidde gra granati bobo giddu dabatani nu oromo of injette yero sana qawela fa kafte afa oromo dubatte ummata walitti qindesite qabso da firir summata sa jabina guddada nikuni akka jabina gudda tokkoti ilala mutrajrata namoti gurguddan akkasakasi gafasan bokotalimo oromon kabajan isan gege sutrajrata sena sari simmo tora qabsa wata kesatti kabajan egun murtesa akkata sumatin kaso Sir, aku masih nerakastan. Wanita bela kastan itu kan disanjutkan. Namun kun gemesa, gemesa gudada. Yero dikir nerakastan ini nama dagat freda. Jalan gelas adil buat. Maka saya udah kisah nama sena kisah ti. Aku semua dikir nama rakapti. Nama gudada katakan. Karena tuh betul. Aku mana nerakasti. Umur saya gudu. Nama kapso motoromotif pore gama nama turani da. Lugu mat turomu nama gudada be. Saat ikinya bayat freda mudah fit lima. Buka tuta. Baka tuta itu peada. Mungkin nama kambi ikinya kisah mayu lemil turomu data bi alat turani gara bi at de majran wuj wol kafise to be kan ga saga basalin ba in ba at kan santurani lemilen hedun gara bi at takade bazran le ode fannun ken namati kan njuru ke sumayuna no jidda ke sumas magalota gara gara ke satan kan ne heda mani turan heddu sani motu man gara bi at de bisajra yero afurfa ya altoku yero afurfa yero gara bi at de bisulle alat kan njuru yero bakke tursisa isalle bakke lemilen kunni yero dufan et tursifa mulle qopaye fi isana chikisa ka turajran le argine tikan njuru turbe kan kisa taatin kunis gama tokkon bareeda kaysumaayu lemilen kunin yero maneda kisa turan dararani san ragaaturi kundikeena yadannuda midaan sar gaqabaaturi akasmas pestali guracha ogurachuda namootin baen yero lemile kana afsagalet aaturan isdaawani tikannu tijiru yechuda tarkan fil lemile san garabiyat debisuda wan torbe kana kisa bifa gari dan kannu tifurachuda ndiin yechuda asirratta ma yero darbe yechuda tarira media kenyan yero baaye yechuda komi gama sanan ka ukasa turera motumanis gana motibi yala jiratan is media len oromo daf quqamanisi dimma kana agenda godatan yero sanetti dubacha turani jirata motumanis ga qeqa gama kanan ka ajiru mufanna gama kanan ga ajiru fudate garo jitti jejjirunsa wan guddada chuda tarkan fi guddada jimata darbe da moti kuma to ko calan garabiyat debi aniru kuma kan torban kana kesa yechuda amma setti ufete yechuda kan nejiro galme ari torban darbe da kan ne gale ni kunuga kuma jirutti ti wofoto irajira ta jennetu yanna ega gama oromia ta stebini ga fa kafno sila waye jalgala sadel bo kafne ti kanutu turre qabson yero sana e galame hammaratille etiofia ka jiru sitarge sisa wana mabaha oromia fantalle ti wudete koni jalgala sadel bo fa kanisan qawwe da fa fudani waitani oromian ka bajamte ummati she ka bajame akajratu fida oromon qesa ke satti salpa chon ranjratu qesa ke satae afansa gate afan oromatin barachun ranjratu dubachun ranjratu dangan oromo foromia kabajemo turajrata jedani tikanisan yero sene chudo qabso gegesani tibaka torban kana kesa swanti gara fantalle tshawa godina shawa batti mudati wan kana jwal qabatu fakata fintalejin barasana kesa ichuda jalgalasa dilbo fadul abatani enyumma sane gensi suda fiyala turan hal dalle ichuda hafte fambansani nanno sene kesa tetchura ummato rumuf danga oromia qabsu dafi yale lisan gocha jiran ifa ifatti mulate yero amma kana ke setechura ifsa ke nura kan darbe tar kamfin jara kana afanisan qabachi su yokas qesa litti san debisu fudatama kan jirre sitar ke sisechura qesa yu amma yero heddo namoti sababa ango fajedani faidalina dadda jiru
Wanto tegar gerat nulsa kalu dan dahu, hata uti garu biye takat cingkaban lugar bacu afio jerat enu fiu, nungma orumu kami fiu orre ala lejerana hata uti orre lamma bi amal lefudatan orre debi sanil argine jerana unti cara biye ormazan kesati akka kingit ejeratu dan dahu gat bisani biyuma dikati tanasi debi ani jeran hedul argine jerra cara akasi sawar gat isani debi an sawar isani fugur gudak abu fakenya foraka gara rubat tena debi isaf nuwan nuruk isi sama sehiram kon foraka doktor haile fidafa jerman isani kani gafa gara itu pati debi ani kapso bi eso san hunde isani kapso urumo oga gesani motuma dergule haga dan dami titi kani woli lojo cura fiala ni sirma sosialisme isan bar sisani acindu mongol dida jitu san iti di dalatin kan san aje famani. Namun hidun kapsawan orang mau hidun waraka jeral tada sabarufa hidun isani waruma wine garira di isani kani gara kapsaw matatima kan ada uti garu bekanti wologi safio kini mu faida dan wol sakalu abjad ani wantu tada da wol rahafu dan uyu male sila ado dugu madam ni ada beli suma orang mau waraka galasa del bokumfa waraka da wodip sakumfa namun jajabon orang mau kapan waraka na iga madafa cuti ni sani da wong kumfa sila gafasan parunuta sani di isani uji sani bada ina mati sani di sini orang boleh rakacun filan netai sila harta nut juga dubecuf kube generasi ini tanya fana orang mungkin berisini dubinye serka orang makin itu behu ini oleh aku dan dah sore asal tu garu gati orang kumka filan mana tu fangkina nubana afangkina muka gafat charger lah itu fuh fangkina nubana ni jadi serka kita rata gafat charger lah orang makan itu karena namu tak kena karena kumat yang jaga berakacah turut gati absi sun kun gati nama gafat cisa iru absun berbaju zaman itu one dan deun ni suwan sanggup dia gafat dah bermukai sari bun mereka satu one day namu tak kasi kajal galas hari bukan afaf galati fikir banyak kesambar baju surang fata mu akang ane kan umur dofi ogganoni biati ulan unile ya hasa gagodani matan sale kara kara ada dat warisani kabajana ni kun argatu qabu sani jira gorba ci suma sani le sani kajalan pakina president mu tuma na noro mi abosh male sabisa birbisa gudda to ko dan yechu dan kan san barisani ngaba kanin mo ministeri mu meto pa doctor abiye ahmadi jalgala sadil bo yero itti abu kanne tidan yechu dan gadda sani kasani bisani ogganoni gurguddon isarango furani ada beli semua orang muka gesa katuran ini yang malik hari rezan jual dahulu bisa ada beli ti emun itu nar gawani di kansan warga kami serbar nota duran ni bu ibu sagu sama varian sani cuka warga kasih warga gawani jalan ni akan malam mau gam fabrikati anggo gudu karka abu warga doktor work ni gawai yufati lekat desa antara gawai senit kansan jalan warga kamza borana bu bak alagar bara beli ti gawai ini orang muhe dun aci tar gawani serna gesa sana rati le arga muni ti kansan jalan ni kabani nama kanafa kabar baca su ugalu tu macir arga mani rayu kubacun kadanda muncul. Dima nano amara gurina kabashat ya kasus bulchi sanano minjer shonkora wajul kabate nano kana kesatan namun niacit doan gara namu tadi demi jayo ajifamun iga bafami tikani turutur bi kana kesada kasus namuni kudashani amu madau da kan gurini cibek sisi tati kana wajin wal kabate kesumayu halela nano kana kesat di majur aku masih rakastan dima wae orang muda nasan kesajur kesumayu hamma karayu le dabalate nano fantale kana kesatan yero gara gara ti nulle kasa turu ira icha hawas nano san kesa juru le yero ba e chura dimma gudda man oromo da aka erre o fitla lu kesa dimmi la hawa gudda man oromo da magala fin finetif yero edu kapsa turu ira magala fin finna bu ma se kisa chudaf garu amma mo su magala fin finetif kapsa u kutan oromo ya ku wan aka daga tamaju lu tille kan wan to kus kesa ti imagine su kesa ta ku umu dan dawo ti kani nijru kesu ma yu danga kana kesa erga namo chi na chi kesa jero kena mo polisin oromo ya fi federala nano san kesa so cho azran fintale yina no amarat ni tru kafam ya jefe mi boda ipsi gara gara ba azra ipsi wal falle su yechoda nano san kesa fan no da qam ni jedu le sirri mi tiyechoda ni robaw bulchan godina kana kan san obo ababu namni jedama fatile yero ipsa gara gara ke natu ranje choda media motu marati ipsa gara gara ke nsan ke najra nanno kun akka nanno oromia ke sanjirete le yero ipsa ke na majru argine jira nanno kun namu nanno kun eddon kun eddon shon kora jira mkun nanno oromia ke sala akka jiru tiqamo le gara gara ka saati ke nsan jira yechol wol magaletti mala gar sisa sira malu bachu ndandama yero gara gara ti yechol erga ajecha na buti gada karayu retrawote boda nanno sinke satun hal zurul fata akate
namutin sabbonu makabanille garin sani adam samani ajjefama kajranille akasmas danga nanu sanille sarbama kajurule kan gaba fuma juri chot amma kesmayu erga waran guddan biya kana kesat gege fami kan tigray tifi motma frala gidduti egalati boda nanu ngara kabat kan diatu nanu lisuni kesat tasgabbin hammas yedamunjur tasgabbin kum malrat medde kesmayu erga findalenyi nanu amara da kesmayu hogantone gara gurguddon kan nakka bala drasfat yiro gara gara ti humni fanno yedamu yero san gurma wudan asindura nanno amara kesa gudna gondar kami akataeti niyadatu gondar kabana tfakate acci kesatan yero san walettu gurma wudan qamu mutum arati dukata gara gara gege saturan yero gaba fuma turille kan nijruda wol magalet taatin garasi inde majur findalenyi nanno kan sanke sedde majuru amus oromon osu dagate gamatokko fagala finfinne ko farat focus gode gollo romo kawan heddu san yero sarba majuruti gara let oromiya kisan yero gara gara ti gubanna mana yero rawatu qabenyi yero qabenyu mannafaca afati yero ti gubatu dawata kanutu turre yecho wonton gutu oromiya kisatti de majuran kesuma yu kan gama let oromiya kisan jirani fi kanannu kan kisat rawata jiran tiyefanno gudda ettergatani ti kanini de majuran yecho partin kafa wolle yero darbe ifsa baseti kanu jurecho kora saba yero gegge sembodati ifsa we baseti kanini tur etiopian nega kan taatu yo oromiyan nega taatu qofal oromiyan osu nega inqabatin etiopiyan nega qabatu injiraatu yechudan yero inibsa kora saba ta egegge seke satten ibsa basel le dawonnet kanutu yuri yesoda kumala garsisa yo hubattelalte fukun erga guddada oromiya kesat yo ati kesumayu nanno amarati fi nanno oromiya da kun sabota gurguddo biya kana kesajrani sabota gurguddo michuma biya kana kesatten wolin qabachu dandani fi wolin qabachu le dilqa maratte yechudan qamulen amanannis juru garin sani ammo qamulen kunni biya kana kesat rolin santa batan gudda tawrat kan kai hawasna anno kana ke sajuru fintalayni anno kana ke sajuru walittu difenya hawasna anno kana kai barban yero ifsamotu mana anno romiale yolalte ifsamotu mana anno romiale walittu difenya anno len kun dil lamankab balle sudaf qamulen so chuajran duwan kana godo yechu dan ifsajrani kananno amaras ifsabasin kana kan support godo kana kan degaru da ifsin dibase yechu kana stay sengaru halellan yero gara gara trawo tamajuru walittu difenyu mata kana le wanto kota e garu ammo dimidanga oromo da dimidanga oromo mada ku masanjel kabara kasten hayyotin oromo hedduni sani kan nama buruachi kas kana mata sidani asi kaste hayyotin oromo hedduni sani kan wore gamani fi nuguddan oromo fi oromo mata na e gudaf yero dangan oromo da kana tsarba majurutti yero sarba mudaf wonta kasi ke satate na kasi mudatutti dalonni amma kun kanin aka general tadasa biru falle fudatte mesha warana sagadega kayet yero ni warana tedemi mata sa support godatur etiopian sunille etiopian egamtu sunille etiopian nanu amarati walittu dufne jara nusunille yo oromia fi oromo man kabajemte akatetille ipsama kan turit asratti kanuti boru gara ketan dufa amma biya kana ke sette chuda yero kesumati sunnoti wagadi demi torba darban kana ke setti oromo foromia ratti gochoti akasakasi yero bayi dede biani tikal sarra watan harillan kesuma gamadanga tinjuru asin garali qatti yo fudatte lalte yero motuman wayane biya kana gege sa turi sana ke setti oromo bayyen benishinanno benishangul gumusittinanno agalotti rosanetti buqafa mantureera rosanetti ajjefa mai rosanetti guba mantureera asin garaba oromiyatti fudatte ilalte kala haralge danga somali ratti oromo bayyen buqaye harra magala kana kesette chuda oromo ni rosana buqaye asnanno finfinne kana qopsi fame ture bayyen sai chuda sochin hordofin rosana ummata sanaf goda mature kesuma ero presidenti lamma magarsa fa angorratura nanno kana qopsi fame turani hordofi jabal aburra kan kae namoti baye magala kana ke setti kana ti takar giten benne dandi konkolata ra namoti kadatan namoti kadatan afano romo yero salitte dubbatan dagesa namoti baye sani horre buqafa mani dufani nanno kana qursifa man jirenya hintane fero imbarre fero salitte satla marille hinjirata amma simmo barakana ke seccoda buqati addadda kesuma gara le tawromiyatin asidimmo gara fantalletin gara karrayutin wantonni mudatan kuni baye wan namagaddisi suta e jura kan mulato kesuma amma engadda jura fantalletti kan mudate atis engadda odurratti kana tojjette jura iddon lolletti geggefo mekun maqala makkashen waamamtuda kan igafa me jura worri fantalle oromo nanno sana jiraatu qorke jede waamaddo sana worri nanno sana humnan dufani tapella dabbatani nanno sana to acca jira nimu ummata sai nanno sana qopsi sa jira nimu awro godana jira ni akasa waamani lechuda akuma dur አዳማ ናዝሬት ትገደረን ቡሾፍቱ ደብረዘይት ትገደረን ሀጣሰጩዳ ቆርኬ ገለ አውሮ ጎዳና ትገደረኒ ናኖ ሰነጩዳ ዳንጋ ኦፊሳኒ ጎደጩዳ ወንቲ ከነ ኮንፈርም ጎድሞ ቡልቻን ጎዲን ናኖ ሰና ከም ቡልቻጅሩ
kan isaan jedhan jechuudha naannoon suni achi keessan jirtu oromiyaa keessan jirtu jedhanii ifa ifatte jechuudha yeroo sanatti miidiyaatti dubbatan dhagaameet jechuudha kan jiru ummata naannoo sun irraa akka dhaggee akka qulqulleeffannetti immoo naannoon suni lafa oromiyaa akka isheen taatedha. Karayyuun kan inni bulchaa ture yookaas immoo qabeenya karayyuu akka taatedha lafti suni kanarraati. Qabeenyillee Oromoo karrayyuu otoo hin taane daangaa Oromiyaati waan ta'eef warra muyyala jirullee ilaallata. Qabeenya waliigala Oromiyaati waan ta'eef amma fakkeenyaaf bulchaan godina Shawaa Bahaa Abbabbuu Waaqoo akka jedhanitti yeroo BBC fi odeeffannoo kana kennan iddoon kun godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaalee iddoo addaa qorke jedhamee yaamamu akka ta'edha kan isaan dubbatan akkuma amma kaache. Akkanuma lammuu bulchaan godina Shawaa Kaabaa kan naannoo Amaaraa akka jedhetti aanaa Minjaal Shokkooraa kan bulchaan iddoon kun iddoo addaa Awuraa Godaanaa jedhamu jechuun kan isaan yaaman iddoo tokkotti maqaa lamaan yaaman jechuudha akkuma tammaan sirraa dubbatte. Gama kaaniin ibsi gara Abbabbuu Waaqootiin miidiyaalee fi kenname akka akeekutti namoota eenyummaa isaanii hin beekamnetu milishaa Oromoo fi qaamolee nageenyaa Oromoo kan waraanaaf bahanii turan. Innaa isaan deebi'an qophii tokko malee adumaa isaan karaarra deebi'aa jiranii haleellaa raawwatanii namoota dhibba keessaa 18 ajjeesanii 15 ammoo maleessanii jiru jechuun kan isaan dubbatan jiraattonni garuu lakkii namoota 27 ajjeefame jechuudhaan kan isaan BBC'tti himanii haa ta'uti garuu koomishinir koomaandar kaachi godina Shawaa Bahaa jechuudha gara Oromiyaatiin jiru namoota 26 ajjeefame warri kuuma daanii jiru jechuun kan isaan gabaasanii fuufuu warra ajjeefame keessaa miseensonni poolisii federaalaa akka argaman kan isaan dubbatani. Haa ta'uti garuu gama naannoo Amaaraatiin qaamolee finxaaleeyyii farra nageenyaa ta'antu waan kana raawwate jechuudhaan kan obbo Taaddasaa isaan dubbatan yoo ta'u gama naannoo Oromiyaatiin garuu namoota eenyummaan isaanii hin beekamnetu waan kana godhedha. Look amma rakkoon jiru guddaan waliin jireenya uummata Oromootii fi uummata Amaaraa tissuudhaaf jecha Oromoon gatii isaan barbaachisni kafalee salphaa ta'uu hin qabu. Amma waa'ee daangaati waan ta'eef wanni kun dhimma daangaati irratti rakkoon kana dhoksanii. Waliin jireenya saba lamaaniitiif jedhanii rakkoo kana dhoksanii rukkoon tun hin hiikamtu jedhan dogoggora guddaa ta'aa deemaa jechuudha. Rakkoo kana ifatti himanii amma fakkeenyaaf uummanni kan jedhaa jiru finxaaleeyyii naannoo Amaaraa jechuun faannoo jechuudha. Faannoon eenyudha? Gama lixa Oromiyaatiin waan isaan godhaa turan beekamaadha. Mootummaan warra abbaa bashannee dhee moggaasetti kan inni hirkisu gama kaaniin immoo asiin lammannaa dhuftu amma qaamitti hirkasu illee rakkisaa ta'ee jira. Qaama eenyummaan isaan beekamne jechuuf illee nama rakkisee jira kana dura ibsi kennamaa ture waayee abbootii gadaatiin wal qabatee waan biraa keessa seenee waan ture amma hoogganoonni warri sadarkaa gadiirra jiran kun haga warri olii hafuura baafatutti waan jedhanii waa itti moggaasaan wallaalanii waliin rakkasaa jiran. Qaamichi garuu rabbi rakkoo kana raawwataa jiru faannoo akka ta'edha. Faannoon immoo eenyuun deeggarama kan jedhamuuf ifa ifatti jechuudha. Warra balderaas warra maganaa aangoo arganne dhanii carraaqaa jiran kanaa mootii pireezidaantiin mootummaa nannicha jechuudha kan aangoo harkaa qabu ifiifuu humna kana jabeessanii ijaaruu akka itti fuufanidha kan isaan dubbatanii turan kana dura viidiyoo koopereeshinii miidiyaa Amaaraatiin dabare ilaaltanii ittiin ennaa ta'e amma uummanni Amaaraa sa'aatii itti. Balaa cimaa keessa jira hidhattoonni adda addaa itti dhalatanii jiran fakkeenyaaf tokkoffaan diina uummata kanaa akka ta'an warri abuute jechuudha adda bilisummaan uummata Tigraay diina uummata keenyaa ta'aniiti kan isaan jiranii kana ofirraa faccinnuun humna jabaa tokko ijaarrachuu qabna inni kun immoo kan Beenishaangulii gama kaaniin immoo kan Oromiyaa jira shaneen jechuudhaan kan isaan dubbatanii kana hunda diina godhatanii haga eessaatti akkatti deemuu danda'anii fi humnaan illee rukutuudhaaf. Humna jabaa tokko ijaaraa akka jiranillee dubbatanii turan pireezidaantii nannichaa jechuudha. Kana qaama mootummaatiin kun dubbatame jiru. Gama kaaniin immoo haasaa jibbisiisaa dhala namummaati irratti dubbataman hedduu akka sadarkaan dhalli namaa kun akka billaan muramee nyaatamu ibiddatti waddamee akka inni nyaatamu dubbataa akka turan namoonni beekamuu fi abbootiin qabeenyaa naannoo Amaaraa ifatti yeroo isaan dubbataa turan mootummaan naqeetti ka jira eegasanidha dhalli namaa ibiddatti kaaffeelame jechuudha matakkal keessatti. Eegasan immoo ibsa ibiraa baasuun ni ulfaata amma rakkoo cimaa guddaa ta'e tokkotu jira rakkoo kana hiikuuf sodaatanii buqanii waliin ta'anii rakkataati kan isaan jiran. Asirratti amma kan itti dabaluun barbaadu keessumaa ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa kan inni jedhu obbolummaan uummata Oromoo fi uummata Amaaraatti fufa. Tarkaanfii walitti dhufeenya obbolummaa kana cimsuudhaaf tarkaanfii finxaaleeyyii adamsuu irraa akka jirudha mootummaan kan inni dubbachaa jiru jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee akkuma amma kaaste jechuudha obbolummaa uummata Oromoo fi uummata Amaaraa namni hin barbaanne hin jiru garuu uummati Oromoo yeroo hundumaa jechuudha
lafa sarratti qabeenya sarratti dhugaa sarratti yeronitti biyya kanaafi lubbuusaa gabbaraa jirudha kan sitti kan baayyee nama gaddisiisuchudha amma itti sidabannoodhaaf dhiifamana godhiiti dhugaa dubbachuudhaaf waraana kaabaa Itoophiyaatti giggeeffame gaafa TPLF lolaatu de mootummaan Itoophiyaa eenyu guguma akka dirree waraanaa sanarratti argame warra san akka isaan gara Finfinneen dhufne kiphe akka isa uummanni amaaraatu midhaasee beeku hooggantoonni naamna amaaraalee midhaasanii beekan faannoon warri ardhaa daangaa oromiyaa gara karrayyuutiin cabsuudhaaf gara lixaatiin cabsuudhaaf wallaggarratti duulanii biyya riistii abbaa kennaa deeffan jedhanii oromiyaa irratti duulaa jiran kun mataan isaanii gaafas waan isaan mudatee fi eenyu akka lubbuu isaanii baraare beeku uummanni oromoo kabaja namoomaa kabaja obbolummaa kabaja ittiin guddate. Sun sammuu isaa keessa waan jiruuf malee akkuma namaa kana waan namaatiin kee jedhee adoo deemu ta'ete guyyaa tokkotti eessa akka ga'uu danda'u guyyaa tokkotti yoo walii galee uummanni kun jechuudha waan amma muka harka qabataniiti baay'ee waraanni isaan amma uummata oromootti facanii daangaa oromoo cabsuudhaaf deemanuun kun muka dudullachaa fi kamaan immoo karaa ittisa biyyaatirraa gogguramee yeroo sanitti hidhamaa ture mootummaan illee deeggarsaa fi TPLF'irraa qabachuu jedhee itti kennaa ture inni itti roorresan malee uummanni oromoo sadarkaa ulee qofaan jechuudha daangaa isaa tiffachuurra gahee akka beekullee beekamaadha. Asirratti amma kan isaan jedhani keessumaa jechuudha bulchaan aanaa minjaala kan isaan konfiirme godhani. Uummati keessumaa milishoonni sun uummata irratti arrabsoon taane waan garaagaraa dubbachaa waan turanii fi uummata ofirraa qolachuudhaan milishooti oromiyaa 20 ol akka ajjeefaman amananiiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee immoo faannoon magaalaa qofa keessa jira daangaa rimootii akkasii keessa jiru kan isaan jedhanii ibsa kennanii jiraata. Amma inni sun sababii ta'eeti amma keessumaati jechuudha gara daangaa naannoo Tigraayi fi naannoo Amaaraa gidduu waan jiru beenefitii isaan achirraa argatan baay'ee guddaa miti. Carraa waraanni naannoo kaabaatti geggeeffame kun isaaniin uumeetiin faannoon naannoo Amaaraa jiru dargaggooti naannoo sana keessa jiran baay'een isaan hidhachiifamaniiru. Kan isaan irratti fuulleeffatan naannoo Tigraayitti achi muuf godhanii daangaa sana kabachiisuu osoo hin taane iddoo isaaniitti irraa bu'aa argachuu danda'an yoo dhufan misoomsanii jireenya isaanii geggeeffachuu danda'an rakkina isaanii sana keessaa bahuu danda'an xiyyeeffannoo inni guddaan sabab sallammiin biyya kanaa naannoo Oromiyaati. Naannoo Oromiyaa cabsanii yoo lixan attamitti akka jireenya isaanii geggeeffatan kanaan dura abboota isaanii irraa argaa waan turanii fi inni guddaan xiyyeeffannoon isaanii karaa danda'an ba'anii isa ta'u kaabaan lixaanii isa ta'u waraa ba'aa cabsanii lixanii karaa ittiin lafa Oromiyaa warra daangaa kan isaanii warra humna qabu warra sadarkaa kennanii waa'ee daangaa naannoo dhiyeenya kanatti raawwatamuu fi wajjin wal qabsiisee yeroo darbu waa'ee dhimma maastar pilaanii wajjin wal qabsiisnee qabsoon geggeeffama beekamaadha. Magaalaa Finfinnee kallattii jiran naannoo sanii wal quunnamsiisu naannoo Amaaraatti wal quunnamsiisu pirojektiin jedhamu indaayireektilii akka jirullee yeroo garaagaraatti dubbatamaa ture jira jechuudha. Meerii wanti kunillee waan san indaayireektilii kan mul'isuu danda'u ta'uu danda'a jechuudha garuu waan isaa baay'inaan beekuu baannullee haa ta'uyyuu malee faannoon kan jiru naannoo magaalaa. naannoo magaalaatti malee naannoo fagoo akkasii hin jiru kan jedhudha bulchaan kan isaan kaasan. Ana kan ajaa'ibee faannoo maal godha naannoo magaalaa keessaa jechuun akkamiidhaan naannoo jechuun magaalaa keessatti namni hidhatee eega jiraate faannoo qaamni jiru sun rikoogineeshinii guutuu argate inni akka jirudha bulchaan indaayireekti ibsaa kan jiran maal ibsaa jiran faannoo naannoo kanaa jiraatu baadiyyaa isaa jiraatu magaalaa isaa jiraatu garuu qaamni hidhatee faannoo jedhamu akka jiru ibsaa jiranii jechuudha kallattiidhaan bulchaan kanarraa hubachuu dandeessa isaan toltummaafillaa jedhanii difeensii loofaa godhani. Garuu ammoo qaamni faannoo jedhamu hidhatee rikoogineeshinii kan qabu akka jirutti kan hubachuu dandeenyu jechuudha. Garuu Oromiyaa keessattan qeerroo. Maqaa isaanii ittisuudhaaf dhaabbatanii jiru. Baay'ee walii ilaaluu qaddan qeerroo kana bahe haga kabajamoo obbo Lammaa Magarsaa gadi ba'anii qeerroodhaaf nama kuma jaha nama miliyoona jaha kana ariinee hiinee fidnee eenyu hoogganna. Haga isaan jedhanitti hoogganoonni OPDO mataan isaanii jecha qeerroo jedhamu kana fayyadamuudhaaf fi fokkifataati kan isaan turan mootii rikoogineeshinii gochuu hafee jechuudha. Eega obbo Lammaa Magarsaa waa'ee qeerroo dubbataniin duubaadha. Dura walleewwan caaluu keessatti waa'ee qeerroo kana kan dhagaa turre itti fuufinsaan immoo maqaa kana rikoogineeshinii isaanii kan kennan Lammaa Magarsaa irratti aansanii obbo Dammaqee Mokonnin gaafa amboo deeman. Maqaa qeerroo kana maal gochuuf akka deemaa turan illee yeroo isaan beekamaadha. Isaan garuu kan isaanii rikoogineeshinii godhanii jiran ammattuu jechuudha. Beekamtii kennaa jiraniif akka qaama sirrii ta'etti kan isaan fudhatan yeroo isaan qeerroo kana garuu gareewwan akka Al-Shabaab ifa gareewwan gara biraa wajjin walitti hidhata qaba qaama akkasiitti jedhanii yeroo isaan konfidensiidhaan dubbachuu hin dandeenye irra kan isaan. Amma immoo faannoon waan barbaada yoo godhe qaama biyya kana ittisaa jiru waan ta'eef rikoogineeshinii qaba jechuudha. Faannoon biyya sana keessatti amma hidhatee olaantummaa uummata Amaaraa kabachiisuudhaaf yookaas immoo sirnoota durii sanaadha kan isaan leellisan warri faannoo jedhaman kun amma mootummaa kana deeggaru osoo hin taane yeroo hundumaa kan isaan leellisan kan isaan deebisuu barbaadan biyya kana keessatti jechuudha humna sirnoota durii sirna milikiitti biyya kana bulchaa turedha kan isaan leellisan alaabaan isaan qabatanii deeman malee
humna federala yokas tokumma biye kana federalizimi kana wajjin walit ufenyi san qaban jalal san qaban baye gadi bwala yufudatte dalte chon asanamma acce hidacci famani te kana san chochuan biye kana kesa oromia kesa tigaru humni qerro jedamu oromian abdatto garo cuwe date de bundando oromia kesa tiufudatte dalte chon inni kunamma jijjiramni hamma biye kajuro da isanamma makka san qopali jiran biye kana weraru yo barbadanis oromia capsu yo barbadanis Ibin mau tuh mau tuh terkata aja lah, izah. Apa dulu ramai jatuh kan dia, abu tuh lola ada nih tuh, nani. Ama mau mikir sana karafuran nabani, sadar kau walinya curang ya nizra nih. Amulai mau tuh mama tahan sari. Maaf kini, duga duga curang, fok gunung nanu amara kakak fanoni hit ane barbadan juru. Mijah itu karena kan hi katuk barbadan juru. Hasa uti garu cara warana karat fayda mani hit aci sani tijra nih. Cara mau karat fayda nih itu, izah. Parti le nanu amara kesitra irra jari sisani. Mau tuh malah serut bikin nih adamna. Kapsoi anoti amanuf akka cenara marajran kapsoi anoti wai kapsoi naga kana isani kapsoi anoti amanuf akka isang acera gajranu agar si sajuro agar si tuang gara gara jurwan te kapsoi anoti kurang kana enu fa yada manjut curawi yado nama berbaca sufano fa yada mura fa yon sani nugu dawan te ekar otomani gama kana te necura tar kampi madala wafur an najer eti kana nejuru kesuma umni hid atu le wali tur ukaso dan da asilas kana ni boba ef sana wan te efi garu ido umati sibilin jero umati naga Ganjuruti, so cewana kasak kasiga fakih gifoman, wabi ummata aman sisa waning gonefi, gama kanati nejura, motu mant iye fano gode ummata sivili, nanno sana jiratu, do boleh tibu insi halilana kasak kasijiratu te, ofe ganno gocu berbaik sak kata esuman amsa kenya, dabar su berbana, gara agenda kenya setanu ti yeroch enu gama, which ene sera es Sodomi toko sagantami sagal Ethiopia rati riate kore seneti Amerika biraga ikan juru kada rati wadu banda boru. Rajalai sanu itu neng kun waran makame to pati wul kabate kabai a wan ini rati tiye fatu doga wan gara gara namu ta waran kana kisati koda wakala na fura tani rati kau rafi kani ni riate kayo ni sale ni gudan nagaf tas gabi to pata kada la tu fisir ni demokrasi to pake sata kada gabu fi masa doa jet unu kani ni riate wuti neng riate kun mo yo pes dan ti jo bai denin kamal lati fam tai already seneti ragasi di kani ni jeru atau ti garu yo pes dan ti ni rati malati sani jeran ojir ka ol famu ta'al chura isa sabab in kun le jira ka itifu fu house of resolution ka isa tu ka kamale etopia mida akanu male mo gamba afrika ti yura ko che ma satru danda ka jidan in jira ta isa makana nu wol qabate wa hutine kun gamo se totati de gersa gudda be chu sa wordo fi afrikan china ni le chura ir gamo adda isani ka yuro jal qabati fi gamba afrika ti mood de chura appun dir ka gote ergu fi akajirtu fi ogonota bi konfliti ilaman kisah ceran kisah yo genota agama mutuma federalat injeran ini karena no cegrai le dubisi akademi ya kuma ambasador Davdi Satterfield gol aturan senaka gol ufi ambasador Jua Bing nama jaram mude ergu af akajur tu media lenga bahasa kajaran ini kisah yo media Afrika kiba News 24 jaramu lima kana bal bal leum se akagari erat barresi ti kanin nijuru gama kanin mo Global Times gabas kawatih bayin juabing China gamf Afrika tiokin mo bah Afrika kanati gergar segocur api investmenti di negeri nanu kana juru jadi suraf negar tas gabin gamf Afrika tak kajratu akabar bad dunut dubate cur angkan sang gabasani gama kanin mo media lingga berakai cajran nanu gamf Afrika kun tas gabi ifi dirkama akata China kait awan tuan tef irgaman ada kun yo garanu fani dan tas gabin aku memufuan tu ko tapacu dan da aja cur angkan san dubatani gama kani nemu World Food Program gergar segera segera itu mulai kawat wajib ini sih rakan awal kawat itu nengkon already wakah mutman itu pia warana bela korana ti gergar majra ya dojo gudda kakabu ante warana kana ruguma ayo abe ka elle garma bela tin lemire ti gerai fitu dan daya dojo uang kabu fi gabas salin isa awal kawatan irle akawal jataman himbar bada macura kanu manul kawat median Afrika kuba News 24 kunaka gabaseti gergar safi wanta ukesa misalnya gergar segera gara fi atani konkolatuna furta min sadtan tigray senuf dandi ala baje amun kagawa mutuma to pati le baname wan juru fari witinen kun presidenti chan kalam ni abu fi sudan da ayat asrati kanoti ka super ban ma way witine sana wal qabsiv ne chuda ma witine la makan ko pay juru ethiopia ratti kanotamma ratti do bachu nu rajratu oromon i roman ma ko chopto ratti fatto ida mal setar gisisa Ethiopia ni ro amma kana mal ke sejerti se du ya dum barbaci sala
utuma witineen kun lamaan raggaasi faminiyu halli Ethiopian lammiileen Ethiopia keessa jiran yeroo ammaa kana akkuma gaanfa Afrikaatti haala baay'ee yaaddessaadha. Dinagdeen biyya kanaa sadarkaa burkotaa irra ga'ee akka jiru hayyooti dinagdee adda addaa hidibsu magaalaan Finfinnee yeroo darbe jechuudha qaala'iinsa jireenyaatiin waxalamaa akka isheen jirtu biyyoota magaalota gurguddoo Afrikaa keessaatiillee magaalota 15 keessaa sadarkaa jalqabaarra akka jirtu kaafameera. Lolli jira, beelli jira, hongeen jira. Waraanni bifa adda addaatiin jechuudha guutummaa biyyattii keessatti labsame yookaas immoo geggeeffamaadha kan inni jiru jechuudha. Indirektis ifaa ifattis kan mootummaan biyyoota ala guddatan beekus kan mootummaan biyyoota guddatan hin beeknes biyya kana keessatti adeemsifamaadha kan inni jiru jechuudha. Lammiileen biyya kana jireef jireenya jibbaniiti jechuudha kan isaan jirani. Namni gadi ba'ee suuqii dhaqee ijoollee isaatii fi daabboo bitee hamma galooma dadhabeetti kiisisaa keessaa hamma dhabuutti ga'eeti kan inni jiru. Wixineewwan lamaan kun immoo Itoophiyaa irratti yeroo akkasitti qopheeffaman kana danqaaleen gurguddaan biyyi kun maal taate lammiileen biyya kanaa wabii isaanii maal taanii jedhu waan itti yaaduu nama barbaachisudha jechuudha. Wixineen kun miseensota seneetii Ameerikaatiin kan inni qophaa'ee koreen dhaabbii mana maree biyyattiitiin reggeeti kan inni jiru gara seneetitti kan inni ergamee jiru jechuudha. Seneetiin seera godhee gaafa baase maaltu dhufuu danda'a kan jedhu akkasumas pirezidaantiidhaan ammoo guutumaan guutuutti appruuf yoo ta'e maaltu deemuu danda'a kan jedhu gaafii nama keessa galcha. Dhimmoota Wixinee kana keessatti tarreeffaman keessaa kan gama dhiibbaa inni geessuu danda'u wajjin wal qabsiisee kaasuudhaaf koorporeeshinii misooma biyyaalessaa Ameerikaa akkasumas investimentii guddisuudhaaf deeggarsa pirojektiiwwan Itoophiyaa keessa jiru hedduu isaa adda kutuu akka danda'ullee kan kaase. As keessatti koorporeeshinii misooma biyyaalessaa kan Ameerikaadhaan investitan hedduun biyya kana keessatti kan isaan jiran. Kana guutumaan guutuutti pirojektii Itoophiyaa keessa jiru hundumaayyuu dhaabuu kan inni danda'udha. Kun hammam Itoophiyaa irrattan bardanii guddaa ta'uu akka danda'u gamanaa tilmaamuun nama dhibu. Inni biraa immoo daldala Ameerikaa akkasumas waajjiraalee biyyoolee biroo waliin jechuunis ammoo mana marii nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii neetoo gamtaa Afrikaa dabalatee kanneen biroo waliin jiru irratti qoqqobbii kaa'uutti kan inni danda'u. Kana jechuun gama biraatti ilaali waan guddaa kan of keessatti qabatee jiru gamtaa Afrikaa dabalatee jechuudha. Hamma mana marii miseensota mana marii nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii wajjin biyyoota waliin hariiroo qaban hundumaa irrattan qoqqobbii kaa'uutti kan inni danda'u. Akkasumas deeggarsa Ameerikaan tasgabbii waliin wal qabatee taasiftu kamiyyuu Itoophiyaa irrattan dhiibbaa uumuu kan hin danda'u gama tasgabbii nageenyaatiin Itoophiyaan guutumaan guutuutti rakkoo biraa keessa kan isheen seenuu dandeettu jechuudha. Inni biraa immoo Itoophiyaa fi Eertiraan liqii maallaqaa kamiyyuu akkasumas deeggartoota gama faayinaansiitiin jiran akkasumas gama teeknikaatiin jiran akka hin arganneefillee kan isaa dandeessu jechuudha. Wixineen kun seera ta'ee gaafa inni ragga'e jechuudha. Akkasumas ammoo seerichi kun yoo hojiirra oole ta'e ammoo namoota dhuunfaa irratti illee guyyaa 180 booda jedha. Namni Ameerikaa hin taane dhimma seerichaatiin sarbame wajjin qabeenya Ameerikaan jiru gara Ameerikaatti yoo gale nama sanirrattan qabeenyi isaa irraa dhaala muhammad danda'ullee namni dhuunfaadhaa seera kana cabsee guyyoota 180 keessatti yoo gama Itoophiyaa keessatti wantu akkanaa hojjetate qabeenyi isaa Ameerikaadha dhaalamuu akka danda'uu fi hamma sarbamuu danda'ullee kan inni ga'u jechuudha. Namni dhuunfaallee qabeenyi isaa irraa warasamu isa jedhamu sanitti deemuu akka dandeessullee Wixineen kun kaaseeti kan inni jiru. Akkasumas meeshaalee waraanaa jechuudha kanneen gara biyyoota Itoophiyaa fi Eertiraatti ergaman eeyyama hin argatan yeroo kana keessa jechuudha. Meeshaalee waraanaa kunniin hundi isaatu kan Wixinee kana keessatti hammatameeti kan inni jiru jechuudha. Kaptiin jalqabaatti irraa kaaste keessumaa yeroo rakkoo dinagdee Itoophiyaadhaa akkuma jalqabamammaa kan ibsite san rakkoo biraa guddicha biyya kana keessatti hammatameeti kan inni jiru. Fakkeenyaaf biyya kana keessatti kufaatiin gama baay'een jira. Kufaatiin gama oomishaa akkasumas oomishtummaa adda addaatiin jiru dhaabbatee kufeera jechuun ni danda'ama. Yeroo baay'ee rakkoon dinagdeedha Itoophiyaa keessatti warraaqsa fidee akka Suudaanii jechuudha. Rakkoo daabboorraan ka'ee bulchiinsa jijjiiruu haa dadhabu iyyuu malee rakkoon akkanaa kun immoo biyyatti burkuteessu kan hin danda'u. Yeroo baay'ee yoo fudhannee rakkoon dinagdee sun yookiin warraaqsi dinagdeedhaan adeemsifamu biyya kana keessatti jijjiirama fiduu irratti baay'ee hin beekamu biyyoota biraa irratti yoo ta'e malee jechuudha. Lammiileen Itoophiyaadhaa yeroo baay'ee hammas oomishtummaadhaan dhabanii yookiin waan nyaataan dhabanii gabbaanii hiriira bahuu irratti aadaa akkasii hin qaban. Garuu ammoo aadaan oomishaa fi oomishtummaa kufuu rakkoo nageenyaa hammaachuu hanqinni gama sharafa biyya alaatiin jiru dhabamuu keessumaa sharafa biyya alaa yeroo ammaa kana keessatti Wixineen kun yoo ragga'e maaltu qabatee dhufa? Wixineen gara fuula duraatti jiru HR House of Resolution sun yoo itti dabalame maal ta'uu danda'a kan inni jiru gaafii biraati. Gama biraati immoo qaala'insa jireenyaa jechuudha. Qaala'insa jireenyaa wajjin wal qabsiisee yeroo ammaa kana dhimma bubaa kaasuu dandeenya. Dhimmoota bubaa wajjin wal qabsiisee ibsa dheengadda waldaan tokko baasaa islaandeetti kan jiru jechuudha. Kan gabaasan riportarii baasee jechuudha. Qaala'insa jireenyaa keessatti nuuf fudhanne qaala'insa jireenyaatiin ammas biyya kana keessatti jechuudha namni waan nyaatu hammas hundumaa dhabuu hin danda'u. Garuu ammoo
wanya tu abu suntani wang abu sunar kati baru. Kalau ni sejernya kita tiro ambak ni kita jecura. Namun at least wang mana kam, wai wang mana ti. Jurui imargata, wawe imanyata, mana sakisati. Garu amu kalian si jirisa kan kisat dia cura irra jirisa untuk kun dijama bayi fidu haba tu jumale umman mana sakisatan bukutau kan indanda. Kalian si jirinya gafaru fe mat umum danda ini beramu omishalin biyalat irgam. Dabni murgudon itu perra, dabat ini tekan sanjuran. Fakanya agawan agawan je cura, dabi jirai cura. Di tempat yang baik, jadi supaya kita di tempat tertekan kita agak kita. Gaf HR 616 tidak boleh memu, malah tahu denda. Labeling kuning kuning wanjur je cut. Serat tempat kami baru gerak kita nufa. Ima kan serat tempat biaya kan kita tercut. Kita semua kalau ini sejarah mawar ini istilah ti boba a, wuya kurang bodi, lagi na uji tasi suraf. Ibu sakan isam basan jera kami sader bercut. Ini kan amma bayi yadora biya kanati fechura. Wanti hundum tu biya kanakis sajuru boba an wal kabata. Boba an dur ati gati berikumari damagadim bito amma barmeli tokoti gara berikumat horbata mishani. Oli akadar beda namoti gara gara kanisan dur bajajaran lechura. Waldana botik abenya gejiba boba a laganna hojita isur afkanisan isan kuni biya kanakis sati. Wanti hundum tu boba an kanini sojo jura. Bishan nuti dokno sorsi sarra kai kasibraga u boba ada kanati fayedam tu. Ibsan biji kan ke isajuru, namni projek mesinoti bayi yang biji kan ke isajalan magaru tajalan. Jolleri fensa serlesiti wa argat turakasi bobaada kan isam fayedaman. Wai kong kolata dua yutun tani. Wanti bayi insa bobaada walik abatajura biji kan ke isa wanti juru. Sochin hundum tu boba aratir katih wanjuru fe. Namoti kun kisaran akasani raga ejuru kan isan dubatan. Kisara kan ke isa bau dafimu motum mantar kampi pura cutura jurata. Sharafni alak kan jurur kan isan dubatan ejuru. Biji kan ke isam mana namni budinya ati bulu nafi yadda ada kali bijuru jura. Hasa mumi ministera hasa namu tama bifak osatin kali sam Facebook kerana nesaturani. Wanti hundum kami leyot ibe dabur amusian nefi na gara full gratis so cun rajrata. Ini sun wangari da so cun da rakko da farka kenu ini sun wangari da. Garumo mereka tu dah bonya tu sana yuk apa muzi sana mereka tu harga cajera ni jadi semua gafila milita ada cura kan ini juru irwan makanati. Kaya saya mak rakko gudan rakko imam masati kan ini saya harga manjuru. Emak fakina faik alam sejarah kan anu gul kanye narban ini. Wain alam sejarah sarakah itu isun ulfatu gubba gajera bawaan rawang gudu kan ini nubas jero. Kan anu ora ero hidu ero hoggan semua tu mada ilis upah kita rakko tu kature sukarafi zaita. Sukaraf, sukar mana saja itu. Irosa ni ti sukaran. Ini nak makanisa. Irt amat turu beka mada amamu zaiti. Nama toko ti uhusu hindi mana mi toko zaiti ofacuti. Nama makanisa sukamu dan derasi gue dan dia na. Wahai bapa tu nol kawat sehina kisah ti cura. Magalah pun fini kisah ti bapa anda kami kumpulatun ni sadar kasar ti hiri dan ni cura. Hiri iron madya rati. Mula dah dekat ni najis. Saya pun kumali tari. Bukan kami na madya fidu di sani. Okey, difti fidu. Kita sahur dan jika garap bola galit ni dua kul kul sani. Tari fidu isu dan dahu. Okey, nu mau rakun naga jeracu dan dah garap ni ufkanan. Okey, nu mau koko biwang garap garap sahur dan dahu. Toko toko mau orang Ukraine fi Rusia tin World Cup si sufa dan dahu. Karena leta esan rakun gudja biya kan tika fidu orang. Ado orang ni kuni hingka intate. Hukganon ni tipel fiti fi. Kagama berada nanti jeracu rakun sani karena Jadi furatan ini juru tae akan umalamu orang ini semua orang muka busana juru jura. Unun unun waru kun sadan. Amarak kau itu pekat ayu orang kan sadan tae. Harga mesti jurai ruang makan acor. Atau jika ru waru kawula fawulit dikasan lemili itu pada rara dikasan sah. Rara cima agan anjene tu lemili itu pada kabajra. Lemili enti gray kabat ti kutamani kau pasani rak kata dikasan sah. Amarak hisat ti nami bukai. Mati sahara, bakatnya ufi, bakat ada dati, kata tu malang kan ini jerat ajaru. Oromia ni tau Oromia rana, ni bakatnya ufi, magalah pun binet tiga li, kata tu malang kan ini jerat ajaru. Mati beratir kata ini jerat akan sanjuran. Kalian sejirinna hagan lagi ukan rati muaku mati kaca yo, with ni one sera itu double mani, ama mereka ambasa dengan tuan. Woman orang, no more jeraturan tu, kan? Jadi, gahapan no more ni kan, jeraturan lah milik tu kan, jadi bani no more jeda ni iya ni ililis ajaran. Zaiti beri ibushani shanta mami tata turan. Amma beri kumatok koti galera. Zaiti kongkolada khaduran beri iba ator baga iba zaiti itu kurguram. Amma beri kumatok kof iba afringji cira. Macam mana zaiti kongkolada? Mesyalin kongkolada kubajaran. Bapa anku amal datur. Tu konsa ni kan dah balenin cur.
so rakinota kana wul qabatani am arattimo yakka warana rawata mejeda mekanano tiray ke setrawata mejeda jedamu wul qabate qamule lemanu yakota warana rawatu frawatu isusani addabafachu daf mot mot gemtoman ijalat ka hogenam human rights qoranno wala bagisu dafi murte fatet kan injuru murte sandabar seset motuman etopia yo bagisel mete de bese injin gargarina ani tikasa basani akaini bese ingargaromamo kanisa bilana kana ragazete kajirochu daga unit nishini ingargara orang nonung korang sama orang non walau batu korang sama. Jadi jangan mutu mana itu pernah kenal lefut itu fiak kafe dihinkan ni kan ini di saat itu jero rakunci mana itu pernah terus jero dah buat ini yang kunjung mana lembilum itu pernah tu akak ini in regas mana gadib ani mutu mana itu pernah teri babu duk abu male mutu mana itu awalin entah berung kapan mutu mana itu pernah mu isec ala kawai dia kan abe kunjung jero anda rakun ini nu mata anda tu beri bilina di batu kota orang nanti kerja teri abe akak jero dibat ada kan ini jero anda rakina kan rati hujat ini kama kan hati ini kan nanti akan am satte chura kami nama media to ko tikana dubbanu lamilen biya kana ke sajiru ne chura gama siyasa ti ruwane tu fe kana wan kala ye sajiru nyati ni tu fe kana hundu ma chura namoti biya la jira ne samma bifa proud of gochun gari miti of ma rakina ke satte se yo kada yuma ke satte se budenya to tun qabatin ani qabani sana da an sorisa sana sana itti ofimu chala karatin diplomatically namota sarrafo ye qabanira wa argatte lamile ke budenya chi su dandesu yero rakina kana ke setti yero warana kana ke setti halatti lamilem biye kana rakosa ni kana ke sa dandamachu dandan bifo diplomatic ta'il motumman itade moturajrada yo kana tawu abate namni mana mana sa ke setti chuda rakko guddati saati lamu danda barattoti mana baru sa baratan jiru olade ma ba injirachu danda namoti ukku bandaddati fi saati lamu injirachu danda o manni qoricha hostalonni wanti baaye sa wonton baaye difo fakenya famma meshalen qoricha hedduni saari dabachu danda qorichonni baayen kangalan biota akka amerika kan infarat biota misensa kanin ke sejerani gafa qorichin galle maltrufu danda gafa worshalen cufama maltrufu danda gafa minda motuman kafalu daddabe maltrufu danda jirenju kun hundu walit dabalati wanjuru fi wonti kun wanta akasal batlalamu qamne daicho gara agenda kenya sattanu ti cena dimmi russia fi ukraine malraja rabor dimmi russia fi ukraine amma akka gafa adurani kan media len tamtasa kallati tingabasa injirani rama hagato ko haga kee sayu haga tar istanbuliti yoginoni leman kee sekondal toti gurguddon wolgani asi haga ko sarbata de majra rashan halella magalata gurguddo biyetiratu boto gato ko hin hin saltisa yechu dan kadubatti atawti garu woroni falla kanatan hedduni sani ka karashi aratti lolliji maci mandi gurra sharata kan fura tombar badan hedduni sani rashan dadabdeetu madubadde hin qola tamtetuma woltoni Ukraine bi famil kayna qabun wani farra qolatani bijedame dubatti debi anjechu dan kansan itti qosa jiran kisayu hoganan warana united kingdom fa dadabbinna rasharati tiyefachu dan kansan dubatati jirani gama kaninimmo gama america tinimmo wonni juru guddan putin dubugura gudda inira wata kisa tokko gursuda isa sodachi sufi dorsi sudani wani sa sodatani bijedani wan dubanta ni qabata manjir itti himani gursutoni isa waris sudata ni wagan kasiti mani isa dogon gursi sani bolatti galchade kan san jiranje chudan kan san do patana taw jigaru hoganan ko qora qonno no mi gessu nami pentagon to kaka yedetti kanal amatti kaso ni barbachisu mari naga amajal qabe kuna kati fu fe umatu fi tasgabbau amna rasha le ratti wan jijjabdu odesu di su qamna akano malamu motu ma rasha jijjiru da fe in tokko argamun qabu kunin goda matanan wadabden amma ta de mai chudan kan san do patani olgein kara online ti namalle video dan itti fu fe ti sinjuru kisayu presidentin Ukraine Volodymyr Zelensky milka innan marika naw yadota ittiyasan gurguddo lamatujra yadota ittiyasan gurguddo lama marika naf kaisa barbachi su kaisti himame kisa inni tokko misensa nato tau disu akakabuda isalle kunille agenda mari afta uitti mari annaychu dan kanin ese gama kanin mu bichuma biyota litawalin qabdu gutuma gutti isi waranni ketumo waranni biya kamitu Ukraine kisa kan qubanne nu fragasi ani jiru kunis ta udanda aychu dan dubatani jiran garu kafudatu nu tindendin kutan biya Ukraine kami yochu da gara Russia tis develamu tae wolabuma lebsechu afi kamari fin yani ta usa Zelensky dubate jiracho Hayega dawotota Kenya sababa gababina yero Kenya tifi atrera media Kenya guyar asmaratti golabo dafder qamda itikannu tujiro nuwarin turtani wan nordoftani fikalani Kenya gudada bomaqa sofi borumashi andanel tasfaitu si walin ture abdi dasadini fi lemi Solomon ogumma teknikatin woranu gargarani da sene sulfa dasadin janna high five in qopi satti ufe jirada wadasadin janna